Ida muganu ola hitaira. Ola hitaru akka bandira kenna akka gonso bandira gonso birbirsa inni birbirsa ke mura. Birbirsa karte oli mo hita isani inchab. Yo bi dichabe nam ganna gudani ganna gudan sadde ada kan fudatu indu no bi dichab. Ine gan akkin inchab ni akka dabamu te gan guya sadi o egan duba o dabani Kangabile, amma abba wagga gudon sadde dabarse kana kan saddedan sagal o guutate inni ni maka isaru kululla edam am sanga kan ol fuudani jala waranan yo inni iye inkalan itti waranan ay ol fuudani jala waranani yo inni yini nabusadi kadisen jolla dika amma garte aganna gudoni aganna shadi jammarti ada gwanna gudoni dokko demani darani rasa fessa kalatan jarole wali taranya kan tol yomi kuni kan taw kan gudoni sadde ke sagise dokko agara kenama nakade jira jaasa di kan dabarsine maskerem duba buka kan demetti fula itti furan bukan furan esa fuudhama mukichi mangadan kala wonde daawuteedha amminni oo biduba muka kana muka rasibila to kojje jaarsa abiyya amana keessa jiru merka maal erga jaarsa erga inni fula muka kan innu jaarsi kan dhufe gisa gadini huddu muka kan jala waraan isani binya naga angalan munde otoo murini bakka murtanitti adu muruni ni dhufe huddu amuga kan jalatti gisa gadi waraan gosati waraan duba muratan munde no amma huddu sa duba marsine konne amma mur yo murre mo barte nalon takka duran indalini ana isa fuune musa wakka kan dabarse amma bisu jiru ol gubba qabannetti fiita isa irra mucha kan qabanne baanne tingal mucha sana achirratti baattu ufirra baanne muka hawwalin ufirra baannetti inni fiita isarratti waan gaasheedha woo kan gasarta jedhamu ana hawwalin gubba qabate haga olla kenna lakka baanne tingal mucha ganna suni amma hirba jedhamu hirban dabarsetti am galgusatti irra fuudhan kalgusaa maali galgusa jechuun abbaan amma gataa dabarse kana gata dabarse waan irra fuudhan maqaa isaa galgusa jedhama yoo amma irra gammarame guyyaa sadii sirba ollee sirba bul ijoolleen akka jaarrolee waliin sirban hariyya aagaa ganna shantama jammargata ganna dorbatama waliin sirban ammallee tacha'aniit hoora jedhanii hooran waliin maali kooraan kun hooran jechuun mooraa gubba ba'anii namni leencacheesse mooraa kan irratti waraan fuudhatee waraan jagna jedhametti ani jennemoo hin waraan haatan dhowwata ammallee deebi'anii sirba gureetaa jedhamu jiru tole gureetaa kan waliin baafatan amma nadheemo baate sirba shabala jedhamu jiru shabala kan in sirban guyyaa sadii muluu sirbanii arbeessuun aadaa guutanne yaa hobbaan amma ganna gudanii saddeetii keessa malee lammeessuu amma muka kan hin dhaaban kanaati aadaa ijoollee kennina yoo aadaa kun kennine abbooteedha mammunu warra qara aadaa kun kenne eebbise jaarrooleedha jaarrooleen qara eebbisanii nam ganna dhibbaa ga'e qulullaa jedhama amma qulullaa jedhame sanga guyyaa kan qalani foon hin nyaatan foon loongeessaa wanni kan garte qeenca otoo loon qalanii gogaa keessatti qeencaan hin jiru afaan kennan gamitta jedhama gamitta kanaati foon mataa waliin waaddatanii waliin nyaatan namni waggaa 18 keessa yoo dhaqqabe sun hariyyaa jedhametti muka kan dhaabata waliin ammallee 18 booda waggaa 36tti dhaaba akkasumatti marroo 4 dhaabaa jechuu amma ganna 18 dhaqqabe marroon kiyya marraa 4 hariyyaan kiyya amma isaan abbaa jedhamti yoo ganna 18 dhaqqabe ammallee jaarseedha hariyyaan amma isaan nurraa fuudhu kana man tokkochi mana abbaa gataa wanti nu yaaman korbeessa bitanii nuu golan damma ammallee damma nu camkan kaarsa kolsa waliin damma kan dunnanu foon korbeessaa nyaan warra muna nu waliin hin nyaatan nu waliin hin dhugan maaliif guyyaa aadaa fuudhatanitti yoo aadaa itti eebbinne aadaa yaa fuudhatan aadaa yaa fuudhani guyyaa kan waliin nyaannee waliin dhugnu qeeqoonsa hundumatti kun qeeqoonsa hundumatti namni walaayittaa kana eebbisu immoo qaalluudhuma tokkicha sanii hunduu achuma deema achuma fuudhata woyin inni eebbisin hin ta'uure nama kan namulullee fayyaan qabu yoo inni eebbisin haga muki kun dhaabbatu akka hin cabne hin eegama birbirsi kun guyyaa sadii muluu sirbaan ollaa sirbaan bulu yoo cabe maal ta'a jettan yoo inni hin cabe aataan kun aataan cabee dibee kanamiin hin jiraatu sin jedhe qee nama hundaatu hin dhaabbata jechuu hin dhaabbata